hawaasa keessatti immoo kan baratame namni nama yaalu doktora malee piroofeesara miti. Namni yuunivarsiitii jiru waan sadiidha kan inni ittiin beekamu. Kana booddee waamicha irratti akkam ta'a, hawaasni immoo akkamitti ilaala jetta? Kan irratti amantetu dhiyeeffata. Barnoota digirii kee yuunivarsiitii Finfinneetti baratte? Damii bakka jedhamudha. Sin jaalladha haa jechuudha. Onnee korraan faa si jaalladha jechuudha. Ka'umsuma nama keenyaatu si kakaasa. Garaa walitti hin jabaattu. Sadarkaadhuma gadaa wayii tokko waan fakkaatu wayii sitti fakkaata? Akkuma gafa sitti bisaanii abbaan kiyya maamalkachaa barreessite jedhee nagasa. Umriin kee meeqa ta'a yeroo sana? Akka seera gadaatiin nuti amma dargaggoo waggaa 20 Yuunivarsiitii Bulee Horaatti sitaana pirezidaantii taate hojjechaa turte. Bakka waaqa gaalii hin qabne ati biyyaa baatee si dhabane yennaan waaqa gurraan qabu gurra natti godhu asiin abbaasa silaasa qaba jettan.